Kamaa yalii jechuudha. Taarikhni isaa akka armaa gadii kana fakkaata jechaadha. Huwa jechuun inni Mujaahid ibnu Jabriin Mujaahid ilma Jabriiti al-Makkiyyu warra Makkaati imma Mujaahidiin kun Mawla Saa'ib ibni Abi Saa'ibi bilisoomfamaa yookiin gabricha isaa ture laamma inni. As-Saa'ib ibni Abi Saa'ibi al-Makhzuumiyyi warra Bani Makhzuumi wulida jechuun ni dhalate sanata ihdaa wa ishiriina bara 21 dhalate minal hijrati akka lakkoofsa hijraatti amata 21 dhalate mujaahidiin kun. Wa akhadha jechuun ni barate tafsiirahu tafsiira alqur'aanii jechuun tafsiira qur'aanaa ni barate. An ibni Abbaas radiyallahu anhuma Abdallah ibnu Abbaas irraa barate jechuu isarraa fuudhe ma inni. Silaayis gaa darasaa isaa keessa darasoo isaa keessaa beekamoodha. Warawaa jechuun ni odeesse maas rawaa ibnu Ishaaq anhu ibnu Ishaaq mujaahidumarraa ni gabaase annahu qaala jechuun ibnu Ishaaqiin kun ni jee. Unoo akkana je'ee je'ee nutti hime jechuudha. Ibnu Isaaqiitiitu annahu qaala mujaahid akkana je'ee je. Arattul musaafa jechuun quraana niin fide alamni Abbaasin Abdalla ibnu Abbaas irratti salaasa aradaatiin jechuun fidinsa sadi yeroo sadiin isarratti gadi buuse jechuu deema bara. Min faatihatii jechuun faatihaa isaarraa qabee ilaa khaatimatihi hanga xumura isaatti hanga qul a'uudhu birabbin naasiititti yeroo sadiin irra deebi'ee irratti baradhe jechuu. Uuqifuhu jechuun isa niin dhaaba jeemma. Abdalla ibnu Abbaas kana niin dhaaba. Inda kulli aayatin bakka aayata hundaatti dhaabeetiin wa as'aluhu anhaa. Aayata sanirraa gaafadha jechuun. Amma kana jechuun yeroo sadiin irratti gadi buuse jedhe. Irra deebi'e jechuun muraaja'aa godhaa irra deddeebi'aa akkuma zamana keenyaa kanatti takkaa'uu odoo waliin hin geenye fixadhe jedhanii ilaalan kanaa miti. Irra deddeebi'an yeroo sadi jedhama. Yeroo sadiin isarra fidee irraa qara'ee ayata hundarratti dhaabeetiin gaafadhaa jedhe Mujaahid. Akkana jedhe jechuun Ibnu Saaqiitiitu kana jedhe jalaa hime. Wakaana Sufyaanu Thawrii Sufyaanu Thawriin ni ta'e yaquulu jechuun kaju'u ta'e jechuudha. Idaa jaa'aka tafsiiru tafsiirri hoggaa sitti dhufe an mujaahidiin mujaahidirraa mujaahidii akkana je'ee je'amee hoggaa sitti himame fahasbuka bihi innummaanuu siif ga'a jechu nama cimaadha tafsiira keessatti wa'tamada tafsiirahu shaafi'iyyu tafsiira mujaahid kana irratti ni irkate imaamu shaafi'iin wal bukhaariyyu bukhaariilleen wakaana kathiiran maa yanqulu anhu Imaamul Bukhaariin maa heddumminaan baay'inaan gartee isumarraa odeeysa. Fi sahiihihi jechuun kitaaba isaa Sahih Bukhaarii san keessatti waqaala Dhahabiyyu Imaamu Dhahabiin ni jedhe fi aakhiri tarjamatihi booddee tarjamaa isaa waa'ee mujaahidiif haaya keessatti mata duree gartee isaa waa'ee isaa hoggaanii fi seenaa isaa dubbatu ajmaatil ummatu jechuun Ummanni waliif galte jee ummanni islaamaa alaa imaamati mujaahidiin imaamummaa mujaahid irratti jechuu wal ihtijaaji bihi isaan hujjaa godhatuu isaan ragaa godhatuu irratti walii galanii jiranii. Nama jabaadha jechuu mujaahid amma. Tuuffiya jechuun inni du'e mujaahidiin kun fi makkata jechuun makkuma keessa du'e wahuwa saajiduun oduma sujuuda jiruu du'e sanata arba'iin wa mi'atiin jechuudha. Bara 400 jechuu akka lakkoofsa hijiraatitti an salaasin wa samaaniina sanatan amata 83 umriin isaa. Oduma sujuuda jiruu sujuuduma keessatti du'e jechu. Amma seenaan Qataada Mujaahid hangana qofaa miti. Garuu gabaabinaan gabaabsee waa'uma tafsiiraatti wajji wal qabsiisee hangan takka nutti hime jechu. Innummaanuu tarjamaa jedhee bara. Saaniyan jechuun lammaffaan immoo Qataadatu jechuun Qataadaadha. Huwa Qataadatu ibnu Di'aamata Qataadaa ibnu Di'aamaati. As-Saduusiyyu warra Saduusi Al-Basriyyu jechuuni ayyee Basra ture gaa. Ayyee Saduusiin kuni Yaman ture miti achirraa himma inniniis gaa gamana dhufee Basra Iraaq keessa ture. Wulida jechuun ni dhalate. Akmaha jechuun a'ma Bal'aa haala ta'een dhalate jechu ija hin qabu. Sanata ihdaa wa sittiina bara 61 akka lakkoofsa hijraatti. Wajadda jechuun ni cime jabaate fi xalabil ilmi Ilmii barbaaduu keessatti wakaana lahu isaaf ni ta'e haafizatun qawiyya, memory cimtuu qaba jaan amma inni. Amma sirriitti gartee ganama waa qabatu, yaadannoo cimtuu qaba. Hattaa qaala an nafsihi, hanga inni nuu gartee ifiifuu himee mataa ifiirraa hoggaa dubbatu hanqa ju'utti, maa qultu limuhaddithin qaxxu, nama gartee hadiisa beeku tokkoon inuma an hin jenne, a'idlii, irra naa deebii takkaan jenneen. Wamaa sami'atiin dhageessu udunaaya, gurri tiyya lamaan, shay'an, waan tokkoon dhageessu, qaxxu jechuun inuma dhageessee hoo, illaa wa'aahu qalbii, qalbiin kiyya waan san haffazu malee nafu jechu, gurrumaan dhageenyaa waan san gadi hin dhiisu jee. وذكره الإمام أحمد، إمام أحمد بن حنبل إذا كان دبت قتادة خنا، فأطنب نديريس في ذكره، ذكري سا خيست نديريس دبي سا خيست، فجعل يجون سيني، ينشر يجون غرتيغا تمساسو سيني، ببلسو سيني، من علمه بكم سا قتادة خنا، واي علمي إسا، وفقهه يجو واي ماسس فقه بكم سا، ومعرفته بالاختلاف، باختلاف العلماء يجو والأب علماء تاتي سمات خلافة غرتيغا اختلاف جدو علماء تاجرو واي مسائل خيستي sanhunda sirrumatti beekaa. Waan takka gurraan dhageetu machi boodan irraanfadhu hin jenne reennu. Amma Imaamu Ahmad waa'ee isaa dubbatee, ilmi isaa, fiqhii isaa, wal dhaba ulamaa'otaatis beekumsa isaa dubbatee, wa tafsiiri, waa'ee tafsiiraatis beekuu isaa dubbatee, wa wasafahu jechuun isa ni ibsee, bilhifzi, hifziidhaa fi wal fiqhi jechuu, beekumsa kana sirriitti gadi fageenyaan beekuudhaani isa wasafe jechuu. Waqaala jechuun ni jee Ahmad ibn Hanbal, qallamaa tajidu, inuma gartee gawaa xiqqoo, man yataqaddamu, ati arkuun ni xiqqaataa, man yataqaddamu, nama isa dura darbu. Egaa nama isa caalu arkuun kee ni xiqqaata. Amma almislu jechuun ammoo haqixasaa falacalla jechuun ni kajeelama. Jiraatuun ni kajeelamallee, ka isa dura dabru immoo arkuun ni xiqqaata jechuun hin jiruu jechuudha. Amma yeroo ta'an keessatti. Waqaala jechuun ni je, huwa ahfadhu ahli basrati. Inni haafiza irra gartee gaa ilmii haffazaa warra Basraati. Lam yasmac shay'an, waan tokko gartee gaa hin dhaga'u, illaa hafizahu, dhagayeetuma isa hafazu malee nafu jechuu. Kana jee Imaamu Ahmad ibnu Hanbal jarhii fi ta'jiila keessatti jechuudha. Waa'ee tarjamaa isaa hoggaanii fi dubbatu. Watuwuffiya jechuun inni ni du'e. Qataadaan kun fi Waasixin jechuun Waasit keessatti du'e. Waasixiin amma eessa? Iraaqi. Walakkaa Iraaqi. Hajjaaj ibnu Yuusufiitiitu bakka kana buufata waraana isaa godhatuudhaaf jaaree jaan. Ayyee, Waasit jedhee maqaatti moggaase, Iraaqi jechuudha. Waasitti du'e sanata 117, amata 117 akka lakkoofsa hijiraatti, an 56 sana, amata 56rraa jechuudha. Umriin isaa amata 56, mujaahidiitiitu irra umrii dheerate jechuudha. Egaa kennaan Rabbi wal dhabdi. Akkasi wanni isaan kun umriin isa kanaa 56, kasanii immoo hoo saddeettamii fi meeqa jennee turre? 83 jenne laa'e. An 83 sana, amata 83 jiraate jechaadha. Amma warreen tafsiirotaan beekaman hedduullee ta'an jechuu, taabiyyoota keessa lamaan kana akka fakkeenyaatitti Sheekni Ibn Saalih Al-Uthaymiin irratti nu dubbate, maashaa Allah. Darsiin teenya taarraan tanaa tana fakkaatti. Warra waan barateen fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Nutis gaa warra tafsiira akkuma isaanii kanatti baratee ummata biraanis ga'ee, ifiifis itti fayyadamee ummataas fayyadu Rabbi nu haa godhu. Darsii teenya taarraan tana asumatti dhaabna insha Allah. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.